Dhalaa miskiina beektaa humna hin qabdu. Humna sii karaa kana firaa si dhorkituun hin qabdu. Itti hafte. Gurbaan nama nagayaati. Si haa galtu. Hin kaatu ka'i balaan si haa kaasuuti. Dukkana ibsitu dhokattee naftu dhaloota dhufu seenaa haa taatu. Ishee ofumaan kokkolfita. Maal kofii kokkolfita? Laa bar kofliti jiru. Tottolfadheetii namooraa gorichu jira. Sanumaaf malee. Amooraa. Maal jaaniin kaa? Amooraa maal? Wanni kotti itti qeensa dibatan maal jaaniin kaa? Eeywa amoora bifa. Mee qabban nu fixxe maal ishii shaayii yookaan buna malee hin danfistu maal ta'a ishee? Yaa shaayii buna an tottolfadhee mimikaachadhee uffadhee mimmikiyaa jedhee. Inni kijjaa jedhee. Tottolfadhee uffata bareedaa uffadhee bas mana Akkam bareedaa. ta'uu baate hidhi mataan irraa dalee daasii. Ay, maaliin godhattee jira? Akkanan daburee taa'ee nyaata godhee shaayii dhaabee buna godhee si eegu san feete. Sila akkam taataree kamiif sufuun? Akkamiif si fuune? Haayya, naafatis tokko baatii 9 baatii 9 sagalii dhaaban. Kanaaf akkam ta'e jiru deemu? Akkamii ana akkana tottolfachuu kanatu tiyya malee madbaxa seeneetiin gana shoora shishigee nyaata sii godha laa. Eessa deemuu iddoo ofii ati? Ani moo Jabo tolfadhe. Maal dalagaatii yaa miti ani. Akkana tottolfachuu dalagaatii malee ta biraa hin dhagawan. Waa'ee nyaataa, waa'ee shaayii, waa'ee bunaa nan gaafatin. Dhageessee? Eh? Maal jettisa? Nan gaafatinii siin galu? Sila akkam ta'uu deemu? Akkam ta'uu deemta? Eessa deemuu deemu? Hayi, eessa deemu deemta hoggaa jettu? Ani moo? Bakkaan itti deemu anumaaf rabbi beeka garuu maal jechuudha? Har'a balaan buutee godhe. Maal taate jira? Achi qabi. As Morooraa. Amooraa. Fi amma meeshaa mallee ta'uu irra naa kaa'e qabbanni na ajjeeste. Shaayii nan gaafatin madba kana eegarte seeni deemi. Ana seena. Akkam taate duraan anaa Ani tokko moo? tolfatee akka babbareedee akkatti qalama keessaa bareedaa kana godhatee deemee mas madbaka seenee shaayii si danfisee waa sii godhaa. Mee giiftiiti akkanuma qeensa akkana tolfatte kanaan suuta akkanatti bircuqqoo qabiiti. An laal nyaa. Akkasitti qicee akka bishaan sin tunneetti meeshaa himarra naa kaa'e waaquma sodaadhuuti. Hooyi, waaqatti nan kennin garuu haa ta'u amma ani hin dhaqqabu. Hin kaatamoo hin kaatu? Hin kaa'u. Kaa'i balaa isaa kaasuuti. Baali siin jiran. Bibibiibbi tititiitti kukukuku anumaaf moo nama biraatisa? Waan tun lafatti miti akkana godhataa. Maal taatee? Hin guutanii bar jaarama kana. Nadhoof hin guutan. Guutuuf hin dandeettu yeroo takkaa'u. Maaltu sii mala? Abaa deemtuu hin irraa. Natti hin deebiin. Balaa isitti buusa waan karaa taasisee adda addaan baaseera. Akkuma beera ganda sanii achi naa fuudhi jechuu deemti yoo xiqqoo ture. Maaltu naaf isa? Way bada'an, way bada'an, way. Kabiraa itti fuudhaa iyyuu. Moo akkam godha yoo fuudhallee anaa gubata. Jarri lamaa yoo ol taate rakkoo asii hafina jette. Tunillee asii hafina jette. Sani moo hiyyeessaati. Wal taatullee naan taatu. Isimaa fiddeeffachuu balaa isii fuudhanmaa. Fotolee tana guyyaa jim'ataa kaane. Bareedduu. Bareedu. Fadiilaadha fadiilaa. Isiisa kan itti kakaase. Maal taate jetta? Osoo isuma biratti hafe wayyaadha. Gurbaan lal kafna godhe kafna godhe yoo gabbee yoo ol deebe dhiigicha booksi. Na ajjeesa amma na tumee na ajjeesitiin biraa dhufe lan. Amma lal kan bakka biratti hin deemu laala akkuma fete na goota asumatti si biratti hafa malee. Hayi, nama si bira jiraata? Intala isuma kiyyaa dhala isiis. Hayi. Saniifuu isuma wayinu shakke immoo. Laa quba maalirraa quba qaba maal beekatte? Wanti hin dhageenye. Hin dhageenye. Akkasii. Kasaan nama rakkoo qabu. Mama mana jirtimi? Maal ta'e? Yalla na salaam inni dhufa yaa. Nu dhufta? Eh. Seena. Inni dhufa inni dhufa. Tamam. Seena. Inni dhufa. Isumatu biratti naqaanyeessite. Ani yoo Maal jettee biyya? Akkottan jiru ni rifadhe aaran na jira. Maaris jira aara dhabbaata. Yaa sitti immoo isaan na aarsee osoo gaafa duraa san si heerumee silaa tun hundaa'uun ta'uu jedhee si himachuu jira bara ati na dhagootti hin jirtu malee. Meetiin gaafa ati biyya fuuta aruuza keessa sharaa duuba dhaabbadhee si eegee. Jalumaa kaatee naa dhufti jee afaan banee osumaan si eeguuti qabbantechi na qoomtee firaa galte. Namni ibiddaan nama waata jennaan ati qabbanaan na waata. Ati jechuun bar jaalalli kee ka jalqabaati bar ka jaalala na barsiise. Ati jechuun eessatti yoomuu irraanfatamuu taateette. Yoomi akkas waan nama gaarii nama nagaa na fakkaate gaafa sana ammas nama lafa bulee nama bulfata jeetiin jala deeme malee. Akkas. Heeruma malee silaa osoo akkana see wayin heerumaan. Nama lafa bulee nama bulfata. Duraanuu. Ati amma na ashooftaan. Yaa sitti na ashoof. Nama lafa bule nama lafa bule. Mooluu qabaannaa nama lafa bule seeta. An maaltiin beekara kun mataa. Akkas taanaan anis akkana haadadheeti si bira ta'a. Nama lafa bule nama lafa bule. Gubata gubata maaltu fala? Gara naan gubata gara naan gubata. Akkam akka wayiitu hin jiru. Isa maddeen wal baranne. Ayyoon isa bira jiraadha sumaa tokko daawwitiin nu duraan mul'ataa bara yoo inni na dubbatee akka ibidda kun akka narraa billiqa. Maaliif yoo itti waan jaalalatee qabuuf teetu na keessa jiraa mi teetu na duraan mul'ata. Isa inni yoo hafe siin harkadhaan beeka saniif mana waan biraatiif. Way dhalaatana moo way dhalaatana way dhalaatana way dhalaatana. Way dhalaatana yakkaa baran isin jaaladha. Akkasin na sobdee nu. Haa khalaas khalaas. Maal rakkoo laa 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 laa. Ta'i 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 ta'i. Rakkoon maaltu jira maarra walitti maarratti maal rakkoon. Isaan duraan isin jaaladhu ni beektaami. Akkanumatti namoota nama kan isa kan nama lafa buleen nama bulfata lafa buleen nama bulfata yaani itti nanaqa. Akkanaaf ati wal jaaladhu ni beektaami. Duuba hooma akkana mataa na oofte gisee inni na dubbataraan mataa kiyya kun akkana na gara gahaan siin jee. Maaliif yoo ta'u waan jaalala isaan qabneef namni tokko kan jaalan yoo dhibba sii godhe yoo waan fedhe sii godhe sitti dhagam namni jaalattoo yoo wajjin agabuu amsoonaa tokko akka bal'ifattanii wajjin irra ciftanii wajjin jiraattan amma ishee jaalalan murteessa. Saniif yoo inni waan ta'e bishaan naaf itti naan jee bisan ibidduma kana irraa billiqaa waan. Maaliif yoo ta'u waan jaalala isaan qabne. Akkas taanaan nama rakkoon qabu. Inni saahiba kiyya ni beekta. Ayyee. Anaaf inni saahiba wali jaboodha. Waan kana ta'eefu talaata na laala naaf furadhu. Maaliif walittiin isin araarsa? Amma isaan waliin deebiftaa duuba. Yoon akkas godhu baadde jaalaltii teenya bakka naaf akkatu dhugaan seenaa. Jaartii namaa fuudhee. Dantaa isaati amma irraa buufnee rabbaafna maal rabbi si godha. Buufnee rabbaafnaa wayii fadhaa. Haa duuba faashin kun haati nama. Warra gaalarra kaayin seete irra buufnee irraa buufnee. Duuba amma isuma bira na deebiftaa. Jaalalteen as akka jiru sanumatti jiraachuun bareedu maaliif amma yoo si galchu baadhee yeroo muduraa sokkiteen na bira dhuftee asitti hafte. Namni maal nuun jaa jaalala isaa takalee san itti fayyadamee jalaa baafateedha gurbaa isaa ila isaa. Kaanyi kaanyi sun ittiin galchin. Si galee waan kana ta'eefuu anaatu isaa sitti dubbata akka harkaan sin tuunyeen si godha. Sirra deemuu wayii qoosaa taate. Duuba amma saniif isa bira na galchite jechuudha. Karaa kana siin deebisnee karaa tana asii ture. Anu fuulduraa fi karaa tolfadha. Ayyee waan ati jettee hunda hayaa mana hin jiru. Akkasii wallaahi lilli kiyya. Hidhii diddiimeeffatte kanaa fi gurbaan si Wahidii jetta hidhii tottolfadhee fuula tottolfadhee qottee qeensa kan hunda tottolfadhee maal jee anaa tottolfatee kana taa'aa jiru na dhufee shaayii naa dhaabi shaayii maaliin naa baafa hawween isaa tottolfadhe asii. Akka nama cirrii dhiigatu diimeeffatte. Maashaallah. Mees maal akka tottolfadhee taata akkasii dhungadhu. Ay nagachuu kennu deebisu deemtaami. Sakaraan tolfadhaan siin jee. Dhungoo itti deebi namni. Way duraanuma dhungachuu turtee maal si gaafata nama arrumallee too kayaafoo. Anamma isa bira gadhee isa dhungachuu irraa maalaan qaabotee dhungachuu irra Gurri abbaa duubaa itti Oromoon. Mucaa saahiba kiyyaa sanii beektaami. Kan keessaa bakka hedduudha. Mucaa magaalaa dheeraa yaaddoo sabaa. Yaaddoo sabaa kajaaniin magaalaa dheeraa jiru. Beeka bareedaa sana. Isa sanitti bilbilee waamee anaaf inni si galchina. Ofii kee akkasitti amma xumura. Maaliif karaan baafadha yeroo biraa ammoo. Sagalee. Yalla yalla kaasaa eegee waan ati jette laa hundaa'u. Akkas abshir. Aloo. Aloo. Assalaamu alaikum habibi. Akkam nagaa? Aboo mee kottu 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 itti yaa mucaa saahiba keenyaa sanii mucoo teenya sanii wajji xiqqoo wal dhabaniiti akkasitti galchuu yaama. Amma laal laal daqiiqaa takka hin dhaabbatin barartee na bira ga'uu qabda. Ayya kasiin egaa jedhee yalla dhagee. Amma dhufe. Amma dhufaami. Amma dhufe. Footoon dur kaadhi. Sanis garsiisa. Jaalala. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaam. Akkam? Nagaan? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Akkam jirta? Jirtu. Naguma. Nagaa. Maali akkatti ariitee na fidde? Oromoo bara jabdu jira. Eh? Saayiba keenya sanii warra isaa wajjin wal dhabee. Meegaa walumaanuu geessinee laalla jeeti gaa boona hojii seentan guddummaa haji. Kophaa kiyyaatti dibachuudha jeeti. Haa, isiidhaan wal dhabanii? Rakkoo qabu. Kanaafuu galchineeti waan nu jiru laallee gaa isaan jidduu fixnee akkasii dhufnee Oromoo. Way miidhamte garuu. Walaa rakkoon qabu gaa isiin narra deemee itti harka miila guddaa sanii harka guddaa sanii kabala na dhabe gidaan nama xasumee itti ammoo Dhiisuu qabnaa waa jira. bidila san lallaalaati. Jaarsaaf jaartii kabee koo eenyu Baasi garma. akkasuma naa walii galu. Kaanu. Hey, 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 haadha faddaa faddaa hey, hey. Hai isii godhe. Falli isii haa badu. Nattoon deebiin galchuu mana kanatti. Mee garba isiin kuttee ilaala. Salaamu alaikum. Wa alaikum assalaam wa rahmatullah. Nagaa qabdu. Nagaa. Akkam jirtu? Akkam jirtan? Taa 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 kana biraati. Taa. Taa kottu si. Akkam yoo? Akka maal qaba? Abeera xiijoo lama manaa qabaa jedhee jaarsi keenya. Nu lamallee goone takkatti makunoo iyyuu dadhabne. Atis akkanatti butamin hedduu waamtee. Kana beekaa jaarsi keenya sun 3 4 5 fuudhu. Horiidha. Yangee lamaa sadii bitattee mana kaayachuu irra wayyu dhiira af balaa 4 5 bakka takka walitti qabu. Ammaa mataa isa wajjin dhukkuba jedhee yaadaa ture duraan. Adaa takka yoo toluu didde takka ari'eeti taa wajjin jiraata beeta. Yoo tuun didde tuun illee sababa isaa isii wajjin jiraami jettee akkasitti deebite isiniifuu haa galu. 2 fi 3 malee hin ta'uyyuu. Amma takka na dubbisaa. Hayyee. Jiini yaaddu sobaati yaala hedduu. Isaatitu jaartii isaatiin wal dhabee bira deemtee si bira dhufte. Bira sokkitee. Finnee jirraami. Obboleessa. Jaartii tee ni dhiittee ni kabaltee ni boqsitee miilaan gubbaa dhaabbattee irra deemtee akkana jetteeti mucayyoon simatte beekte. Kanaafuu dirqama ammaan tana mana yaalaa geessu. Mana yaalaa geessu. Sanboota si dubbannaa. Maali ana mana yaalaa maal godhe? Dhiittee kabaltee boqsitee miilaan gubbaa dhaabbattee akkamitti ilmoo namaa gubbaa dhaabbatan? Hin dhiibnellee hin boqsinellee quba irra hin kenne osoo quba irra kaayatanaa miti dubbiin hin qajeeltuu jirtu. Hayyee gaartii isiis nu deemi. Yaada kana isiitu jee ammoo waan reefullee dhumaan deebi'e kan dhugaa. Mee maaluma dadhabee? Jaarsaan jaartii rabbii beekaa. Wanni isiin dadhabeette waan biraa osoo hin ta'in anaa taa'ee isaaf boona tolfadhee akka dhalaan bareedutti bareedu jiru dhufee oofuma nama haayette shaayii buna bishaanii takka nafe yoo kana hunda fidu baatte ammatti jeeti ogguun hayyaana isaa hin fidamee haa fidu nan tolfadha jennaan anumarra boo'ee jette yaasiin. Dhageessee dura mana yaalaa dheexee miyyoon yaalamtee fayyaadha moo dhukkuba ta'uu waddaan eega barree booda sii galchina. Obboleessa kiyya. Ati lolaaf dhuftu moo jaarsin? Abboo kana eessa? Dhalaatu muuta nam ta'e dhalaatu muu. Dhuftan dhalaatti kajjaan kana rakkoon qabu amma obboleessa kiyya. Obboleessa hin qabdu ati dhalaa malee. Dhalaa miskiina beektaa humna hin qabdu humna sii karaa kana firaas dhorkituu hin qabdu. Osoo hin tuqin osoo qubaan hin dhayin yaali jedhee keessaa eessaa isatti himattee akkana naannoon. Isiin waanuma himatte irraa dhaabbateeti inni haa ta'u ammoo nuti wanni barbaannu inni sun inni barbaadu waan biraa osoo ta'in nagaya keessanii fi fayyaa isin waliif fayyadan qofa. Na'am. Waan kana ta'eef wanni kun rakkoo warra keetiiti. Yoo kan yaaltee laaltee fayyaa isii laaltu taates suma fayyaddi. Maaliif haala warra keetiiti fuulduraaf ilmaan hojii guddatanii arri hojii filachaa irra hawwisaa jirtanii bira karaa dheeraa hojii deemaa jirtanii waan kana ta'eef haakimaas geeffadhuuti. Isii tanaas yaaladhu akka barbaachisu godhii waan du'uma jechuu jira warra. Sirrii kun ammaan tana waan dubbadhee Dhiira kiyya. Anaafis yeroo dheeraa ol beekna. Dalagaa dhufaa manni qabbanaa'e cilee nuu qabsiisi. Mee buna yookaan shaayii nuu fidii akkana teetteetuma kukkuulatini. Jetteera. Kanuma kan jedheen. Hanqasuma. Kanuma olu taate. Quba irra hin kennan ka beeku. Umaanuu isin tuune. Osoo haa takkantu. Nufise abbaan warra keetii harkaanuu huccuu na jaati maal Way akka nu kaasees. Way dhuga seetanii dhugaan seenaa yoo ol deeme yoo gad deeme. Faxarri kiyya hiraanni kiyya uluma isaati waan biraati migirti akka eegumaan isee heerumee koflee taphadheetu hin beeku. Amma Ulee malee. Obboleetti dhageessaa mee eessa si tume inni? Eessa si tume? Eessa si tume? Eessa si dhee? Eessa si dhiite? Jiruuta kan qabu na kabale na boqse as keessa na dhiite akkamitti waan kana na hojii fira baasee isin akka nama feetanii. Dhaggeeffadhu. Hee. Quba kilaal quba garta alaal quba kana. Quba kana akkatti irran keenyee jenne. Mee eessa si dhee? Amma laattuu kun na dhukkuba. Garaan kun asii na dhukkuba dhiitichaa isaa. Ayi akkas taanaan dubbii barreeti. Mee ati sun fudhu takkitiidhaan garannoo qabadhu. Danfise dhageessaame laal gaamichi obboleessa jettee tumatti sokkiteemi. Kanaafuu laal dubbii keenya dhaga'uu qabda. Badiin si biratti hafte. Gurbaan nama nagayaatti si haa galchu. Hin beeku. Ani dubbadhu Akkana innummaan dubbachuu baannaan kilmaata kan baasu ani. Quba yoo afaan keessa si kennu yookaan rakkutti nama nagayaatti. Danfis. Kalaas. Dubbi. Abbaa kee. A B C D E F G H I 7 3 4 5 6 1 2 2. Intal maal laakoo? Dheeraadhaa sagalee masiitu akka daa'imaa godhatti. Shamarreen hundinuu akka kanarra ilaalu Xumurree mana nagaatti laal. Ulfaata. Sheera sheera. Mana nagaa. Laal mana sitti sorodhu. Mana nagaa. Deemtanii? Nagaan deemaa kaasinillee geegessine. Akkasuma kanaa shakkee. Maali si hatiin? Keessummaa dhuftillee shaayii mallee danfisu lakki walaa kabajnu. Kabajaan murteessa. Bifa kanaan Maal jettee dhageenyoo bara? dheeriidha. Mataan hin dhukkubsin. Kayrii dhayi. Duraanuu kayrii akkuma adda ittiin jiraami. Aadaa fi duudhaa safuu siyaasaa akaakayyuu yookiin immoo abbaa isaa irraa fi hangafoota isaanii kan biroorraa.